sinabdadhu. Yoon kufeyyuu gufadhee kaan wajjin na hamattaa kee keessi koo ni shakkata. Yoon du'eyyuu muradhee reenfa koo ni kafantaa kee amanuudhaaf rakkata. Atuu erga dhaqxee dhaqi kana gochuun koo maal fida akkanaan jettuun se'a. Walirraa maqa keenyaan walirraa baqa keenyaan qalbii yaaddoo na ce'a. Ani jiraattan si dhabee ati du'een na dhabdaa koo. Kan si maganiin hin finne kan kadhaan hin deebifne du'een dachee irraa darbaa koo. Yoo yaadu na dhiphadha lubbuun jiraaf du'aadha. Dhimmi kee na yaachisa kamtu kisaaraa qabaa kamtu irra siif bu'aadha. Egaa waa meeqa buusee baasee waa meeqatti xiinxalee dhimmi keenya kan duriirra aarii natti dabale. Ati dhukkuba koo qoosaa goota. Dhukkuba koo qoosaa goota akka waanan si mooksuu kakadhuyyuu na namantu akka waanan si dhoksuu. Okkola koo faaya goota akka midhaan rakasaa dhibee koo aadna keessaa eenyutu naaf caqasa. Anoo fira naaf caalu si caala kan naaf dhiyoo bitaaf mirga koo beekta of bukkeedhaan qaboo. Fuula badina koorraa gammachuu koo dubbifta akka hiriyaa morkaa xiiqiidhaan na dhibbifta. Isa naamilee kee eeguuf muka meeqatti of diru tapha daa'imaa goota na hubachuun hin jiru. Akka teephaa dacha'ee isan gobaatti of rigu miirri kee teepha se'u naan shubbisu naan mirrigu. Imimmaaniin of dhiqee isan wayyaan of haqooqu waan humni koo hin dandeenyeen kirkiree isan of mooqu isan si gammachiisuuf jirma meeqa harkisu. Hojii dhabaa na goota kun qalbii keen harkisu. Isanii jireenya koo jijjiiruudhaa fi ganda meeqarra labu saragummaadha jetta dadhabbiin koo hin argamu. Isanii bifa ijoollummaa gatee bu'aa taatiif dadhabu siif dhibaayina kooti xaariin koos hin argamu. Afaan kee arrabsoodha guyyumaan ganna qicuudha yeroo hunda na tuffattaan fuula keetti bicuudha. Maarree maal si abdadhu maarree maal si abdadhu. Kan gubata koo kolfutu ibidda narraa dhaamsa kan qubata koo orfutu aarii koo natti caamsa. Kan mufiinaaf ijaaree arrabsoodhaan na gonfu kan gaaf tolaa natti hammaatee gaafa gaddaa naan kolfu. Sin abdadhaaree amma maaliifan si abdadha maaliifan qilleensa abdadhee lafa yaada koo hanqadha. Dhugaadha lafti abdatan sanyii nyaata namni abdatan haqqii laata akka jedhamu sanuu. Anis barana baaftaa kee anis lafaana kaaftaa kee hin abdadhu hin amanu. Kanan guyyaa tokko iyyuu sitti hin boqonne tasaa maaliifan si abdadha maaliifan of dhamaas. Dammataatiif gagaan koo ilkee meeqaan danda'e. Dammataatiif gagaan koo ilkee meeqan danda'e. Hambataatiif garaan koo dhiisee meeqan harca'e. Umurii koo ijoollummaa dafqa koo ofirra yaasaa gaarummaan faallaa bitte sin abdadhu maal abbaasa. Osooni har'amoo bornaa jirtaa fi yaada kootti abshaalomuu deega kiyyatti of sobee soba koon badhaadhomuu xurii qeensaa naannaatu lafumaayyuu naan kaatu. Qaawwa koo fi bal'iftee quba keetiin safarta maaliif qaawwite jettee muusayyuu na dararta. Sittanaanaa na dhiiftee orma dura na dhaabda ana mucaa garraamii muqa meeqanaan yaabda. Sittanaanaa sittan aana na dhiiftee orma dura na dhaabda ana mucaa garraamii ana mucaa wallaalaa muka meeqanaan yaabda. Siif jira jechaa na dhaanta naaf jirtaan hin dhaanama silaa maqaan kee kan kooti anis sittan waamama. Gowwuma koo guyyaa meeqan of sobe bara meeqan of dage bu'aan kanarraa argadhe immoo jedhameera addagee. Akkan siif yaadu naaf yaaddaafanii mudaa keetuu cuqqaale garuu oolmaa koo wallaalee sumatu na sokole. Akka ormi naan mammaaku jedhura kan na buuse nama aannan anarraa dhugee hadhooftuu na unsuuse. Fira dhiigaa edda kiyya sidha suma finna kiyya. Naan taatuufis sin amadhu naaf taataafis sin abdadhu. Caban okkola baruu nan qoorfadha madaa koo sumaafuu magan garuu nan gorfadha garaa koo. Kan rabbiin itti fide lafti baachuu dadhabaare anis obseen obaattadha kanaafan obsa dhabaare. Guyyaan dhufeetu darbaa darbu maal abbaasaa garaa abdatee ganameef rabbitu beenyaa baasa.
garaa abdatee ganamee fi rabbitu beenyaa baasa. Galatoomaa.